Akkam jirtu barattoota nagaa keessanii ani Kaasaayedha. Viidiyoo torbaffaa kanaan boqonnaa 3 keessa sirna koordineetii diriiroo kan waliin ilaallu ta'a. Viidiyoo kana subscribe, like, share, comment gochuun jalqaba. Yeroo barnoota gaarii. Boqonnaa 3 himoota walqixaa fi himoota wal caalamaa sararawaa mata duree jedhuun kan kitaaba barataa irratti qophaa'edha. Mata duree kana yookiin boqonnaa 3 kana keessaa nuti har'a viidiyoo kanaan kan ilaallu waa'ee sirna koordineetii diriiroodha. Boqonnaa kana jalatti bu'aalee barachuu, adeemsa fi xumura barnoota boqonnaa kana keessatti giraafii himoota walqixa bifa yaa walqixa ta'aa, maaxaa, ida'uu baa, maan zeeroo ta'uu hin qabaatu ni ijaarra jechuudha. Yoo maan zeeroo ta'e yaa walqixa ta'aa baa ta'a jechuudha. Kun immoo koonistaantii ta'a jechuudha. Inni biraa mata duree kana jalatti kan ilaallu himoota walqixa sararawaa ni furraa jechuudha. Linear equation kan jedhaman jechuudha. Mata duree inni biroo hojiirra oolmaa himoota wal caalamaa sararawaa ni furra. Hojiirra oolmaa himoota wal caalamaa sararawaa ni furna. Linear inequality kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Akka seensatti boqonnaa kana mata dureewwan xixiqqaa 4 kanneen akka keessa deebii sirna koordineetii diriiroo, giraafii fi himoota walqixa, hima wal caalamaa sararawaa furuu fi hojiirra oolmaa himoota walqixaa fi wal caalamaa sararawaa kan of keessatti qabatedha. Nuti akkuma reefuun jedhe sirna koordineetii diriiroo viidiyoo kanaan ilaallaa. Mata dureewwan biroo immoo itti fufinsaan kan waliin ilaallu ta'a. 3.1 keessa deebii sirna koordineetii diriiroo. Seensa. Kutaa darbee keessatti maalummaa sirna koordineetii barattanii jirtu jedha. Kutaa meeqaffaa keessatti? Kutaa 7ffaa keessatti sirna koordineetii diriiroo ilaaltaniirtu. Mata duree kana jalatti waa'ee sirna koordineetii diriiroo keessa deebiidhaan kan ilaallu ta'a. Isa jalqaba osoo hin ilaaliin dura gochoota armaan gadii gocha 3.1 kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. 3.1 qabxiiwwan 4 koordineetii diriiroo. Gocha 3.1 jalatti sirna koordineetii diriiroo sarara lakkoofsa meeqaan ijaaramaa ibsinuun jedha. Sarara lakkoofsa 2 kan ijaaramudha. Innis siqeexaa fi siqeeyaatiin kan ijaaramudha. Siqeexaa fi siqeeyaan maal irratti wal qaxxaamuranii jedha. Siqeeyaa fi siqeexaan kan qaxxaamuran 0 irratti kan qaxxaamuran ta'a jechuudha. Sadaffaa tuqaan koordineetii diriiroo irratti argamu maaliin ibsama jedha. Kan ibsamu cimiddiidhaan ibsama. Cimiddiin inni jalqabarra dhufu koordineetiidhaa kan ibsu yoo ta'u, cimiddiin inni lammaffaarra dhufu immoo koordineetii yaa kan ibsu ta'a jechuudha. Afuraffaarratti siqeewwan koordineetii diriiroo bakka meeqatti qooduu? Koordineetii diriiroo yoo jennu pileen bakka meeqatti qooduu nun jedha? Bakka 4tti qoodu. Kan ammoo giraafiidhaan itti aansinee kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. 3.1 mata duree kana jalatti qabxiiwwan 4 koordineetii diriiroo. Hiikoo 3.1 siqeewwan sirna koordineetii lamaan diriiroo lakkoofsa bakka 4tti qoodu. Siqeexaa fi siqeeyaan koordineetii diriiroo bakka 4tti qoodu. Qoqqoodamni diriiroo kunis qabxiiwwan jedhamu yookiin kwaadiraant jedhamuun beekamu. Qabxiiwwan kunis qabxii 1ffaa, qabxii 2ffaa, qabxii 3ffaa fi qabxii 4ffaadha. First quadrant, second quadrant, third quadrant fi fourth quadrant jedhamuun kan beekamanidha afaan Ingiliffaati. Hubadhu. Koordineetonni qabxiiwwan kennaman keessatti mallattoolee armaan gadii qabu. Kana jechuun maal jechuudha yoo jenne siqeeyaa fi siqeexaan diriiroo tokko yookiin pileenii tokko bakka 4tti qoodu.
Kunis qarxii tokkoffaa, qarxii lammaffaa, qarxii sadaffaa, qarxii afuraffaa jedhamee beekama jechuudha. Asirratti akkuma arginutti bakka siqee yaa fi xaan bakka qaxxaamuran 00 irratti qaxxaamuranii kun iddoo kanarra jalqabee gara harkaa mirgaatti pozitiif yeroo ta'u, siqeeyaan iddoo kanarra jalqabee immoo 0 irra jalqabee gara harkaa bitaatti negeetiivii ta'a. Siqee xaa irraa gara olii ka jiru gatiin yaa pozitiividha. Siqee yaa xaa irraa jalqabee gara gadi immoo ka jiru gatiin yaa negeetiividha. Koordineetiin yaa negeetiivii ta'a jechuudha. Kana keessatti lamaanuu pozitiividha. Gatiin yaa gatii xaanis iddoo kanatti eriyaa kanarratti maal ta'a? Pozitiivii ta'a. Eriyaa kanarratti immoo qarxii lammaffaa yookiin kwaadiraantii lammaffaa keessatti gatiin xaa negeetiivii yoo ta'u, gatiin yaa immoo pozitiivii ta'a. Iddoo kanatti immoo lamaanuu gatiin yaas gatii xaanis koordineetii yaa koordineetii xaanis negeetiiviidha jechuudha. Iddoo kanatti kwaadiraantii afuraffaa keessatti gatiin xaa koordineetiin xaa pozitiivii yoo ta'u, koordineetiin yaa immoo negeetiivii ta'a jechuudha. Bifa kanaan yeroo tokkoon yoo ilaallu kwaadiraantii tokkoffaa keessatti yookiin qarxii tokkoffaa keessatti gatiin xaa fi yaan gatii xaadha. Koordineetii xaa pozitiivii, koordineetiin yaas pozitiividha. Koordineetiin lamaanuu pozitiividha jechuudha. Qarxii lammaffaa keessatti koordineetiin xaa negeetiividha. Koordineetiin yaa garuu pozitiividha. Asirratti akkuma arginu cimiddii kana keessatti gatii xaadha jalqaba irratti ka dhufu, lammaffaa irratti ka dhufu, gatii yaadha lammaffaa irratti ka dhufu. Gatiin xaa negeetiivii yoo ta'u, koordineetiin xaa negeetiivii yoo ta'u, koordineetiin yaa immoo pozitiividha jechuudha. Qarxii sadaffaa keessatti lamaanuu negeetiividha. Gatiin xaa gatiin yaanis koordineetii xaan koordineetii xaanii yaanis lamaanuu negeetiividha. Kwaadiraantii afuraffaa yookiin qarxii afuraffaa keessatti gatiin xaa pozitiivii ta'ee gatiin yaa garuu negeetiivii ta'a jechuudha. Bifa kanaan qarxii tokkoffaa keessatti lamaanuu pozitiividha. Qarxii sadaffaa keessatti lamaanuu negeetiividha. Qarxii lammaffaa keessatti gatiin xaa negeetiividha. Gatiin yaa immoo pozitiividha. Qarxii afuraffaa keessatti gatiin xaa pozitiividha. Gatiin yaa immoo negeetiividha. Bifa kanaan sirriitti qabachuun barbaachisaadha. Kanatti aansinee lammaffaa irratti tuqaan koordineetii diriiroo irratti kenname paa yoo ta'e, sarara olee tuqaa kana keessatti darbuu fudhachuun bakka inni siqee xaa irratti qaxxaamuru A fi sarara dalgee fudhachuun bakka inni siqee yaa irratti qaxxaamuru baa yoo jenne paan cimiddii tartii A fi baatiin ibsama. Cimiddii tartii A fi baatiin ibsama. Gatii paa jechuudha. Cimiddii gatii A fi baatiin yeroo ibsamu bifa kanaan barreeffama jechuudha. Biiftuu keessatti. Haala kanaan Aan koordineetii xaa yookiin absisaa, baan immoo koordineetii yaa ordineetii jedhama. Cimiddii A fi baa cimiddii tartii jedhamanii beekama jechuudha. Kanatti aansuun fakkeenya fudhannee kan ilaallu ta'a. Danaa armaan gadii irratti tuqaan A, baa fi caa koordineetii kennaati qubee yookiin gatii maaliitiin ibsamuu akka danda'u ilaallaa jechuudha. Asirratti kun siqee, sararri dargee siqee xaadha. Sararri olee immoo siqee yaadha. Kana keessatti kun 1, 2, 3, 4, 5 sararoota kanneen jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun kun immoo negeetiividha. Siqee yaa irraa gara bitaatti gatiin xaa negeetiividha. Siqee yaa irraa gara mirgaatti immoo gatiin xaa yookiin siqee xaan pozitiividha. Bifuma wal fakkaatuun siqee xaa irraa gara olii pozitiividha. Gatiin yaa yookiin siqee yaa. Sarara siqee xaa irraa gara gaditti negeetiividha. Gatiin yaa jechuudha. Kun pozitiividha. Kun immoo negeetiividha. Kanaafuu iddoon baa qaxxaamuru sarara dalgee meeqarra? 2 irra qaxxaamura. Sarara olee immoo 3 irra qaxxaamura jechuudha.
Kanaafuu cimiddii ba'an tartiidhaan 2-3 irratti argama jechuudha. Asirra gatii xaan 2dha. Siqee xaa irratti. Siqee yaa irratti garuu 3dha jechuudha. Bakka lamaan qaxxaamuran. Bifuma wal fakkaatuun aan 0 0 irra qaxxaamuran. Gatiin A yookiin siqee xaa gatii xaa 0dha. Gatiin yaas koordineetii yaas 0dha. Kun handhuura sarara lamaan qaxxaamuran jechuudha. Inni biraa caan asirratti gatiin xaa 5 sarara kanarratti gatiin yaa garuu negeetifii 1dha jechuudha. Kun qarxii 4ffaa keessatti argama. Aan qarxii 2ffaa keessatti, qarxii 1ffaa keessatti argama. Caan qarxii 4ffaa keessatti argama. Gatiin xaa poozitifii yoo ta'u, gatiin yaa immoo negeetifii ta'a jechuudha. Kanaafuu cimiddiin xaa iddoon caa kun 5 negeetifii 1 ta'a jechuudha. E fi faa immoo isin ofii keessanii cimiddii isaanii barbaaduu qabdanii jechuudha. Kanatti aansuun sadaffaa irratti lakkoofsi xaa fi yaan kamiifuu cimiddilee tartiitiin yeroo ibsaman xaa 0 siqee xaa irratti argama. Koordineetiin yaa 0dha. Asirratti gatiin xaa ni jijjiirama. Gatiin yaa garuu koordineetiin yaa hin jijjiiramu. Maaliif 0 0 0? Kun immoo maalirratti argama? Siqee xaa irratti argama jechuudha. Siqee xaa irratti argama yookiin xaan ni jijjiirama. Yaan garuu hin jijjiiramu. Koordineetii yaa 0dha jechuudha. Kanaafuu sarara dalgee uumaa kun. Sarara dalgee uuma. Kun immoo gatiin xaa 0dha. Gatiin yaa garuu ni jijjiirama. Siqee yaa irratti argama jechuudha. Koordineetiin kun xaa 0dha. Yaan garuu ni jijjiirama. Kanaafuu sarara olee yookiin vertical laayinii uumaa jechuudha. Kun horizontal laayinii ni uuma. Kun immoo vertical laayinii uumaa jechuudha. Asirratti fakkeenyaaf danaa kanarratti siqee xaan sarara kana yoo ta'u, siqee yaan immoo sarara kana yoo ta'u, kan jalqabaa xaa yeroo jijjiiramu gatiin yaa immoo sarara kanarratti hin jijjiiramu. 0dha asirratti xaan yaan 0 0 ta'a garuma hundaan. Yaan garuu ni jijjiirama. Xaan ni jijjiirama yaan garuu hin jijjiiramu kan jalqabaa jechuudha. Kan lammaffaa immoo sarara kanarratti gatiin xaa yookiin siqee yaa hin jijjiiramu 0 ta'a. Gatiin yookiin siqee yaa garuu ni jijjiirama. Fakkeenyaaf kun 0 1 2 kun 0 negeetifii 1 negeetifii 2 kun immoo gatii yaadha 1 2 kun negeetifii 1 negeetifii 2dha. Asirratti tuqaan lamaan kunniin sarara dalgee irratti argamanii kanaafuu gatiin yaa 0dha hin jijjiiramu. Gatiin xaa garuu asitti poozitifii 1 asitti immoo negeetifii 1 kun sarara dalgee uumee jechuudha. Horizontal line. Yeroo xaan jijjiiramu yaan 0 ta'u horizontal line uumaa jechuudha. Yookiin sarara dalgee ni uumaa jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun gatiin yaa osoo jijjiiramu gatiin xaa immoo yoo hin jijjiiramin 0 0dhaan yeroo kaa'amu immoo sarara olee yookiin vertical line ni uumaa jechuudha. Akkasumas tuqaan gatiin xaa 0dha. Gatiin yaa garuu 1. Gatiin xaa 0dha. Gatiin yaa garuu negeetifii 1. Siqee yaa irratti argama jechuudha. Vertical line ni uumaa bifa kanaan yeroo uumamu jechuudha. Kanatti aansuun gilgaala 3 tokko laalla jechuudha. Gilgaala 3 tokko jalatti koordineetota armaan gadii tuqaalee diriiroo koordineetii irratti argaman kamiin akka bakka bu'an addaan baasinu hin jedha. Amma asirratti tuqaalee bifa qubeetiin moggaafamaniiru jechuudha. Isaan koordineetii xaa fi yaa isaanii barbaannaa jechuudha. Kan qubeeyooti cimiddii nuuf kenname. Amma A yoo ilaalle gatiin A 0dha. Gatiin yaa garuu 9. Gatiin A 0 kan ta'u sarara siqee yaa irratti qofa. Gatiin yaa 0 kan ta'u siqee yaa irratti yoo ta'e qofa. Kanaafuu daadhaa jechuudha. Kun garuu lamaanuu poozitifii qarxii tokkoffaa keessatti argamanii jechuudha. Baan qarxii tokkoffaa keessatti akka argamu ifa galaadha jechuudha. Kanaafuu faa ta'a jechuudha. Faa akkuma arginu sararri kun
tokko, kun lama, kun sadiidha. Sarara kanarratti sadi irratti argama. Asinis akkana yeroo deemnu kun tokko, kun lama, kun sadii ta'a jechuudha. Sadii. Baan faadha. Daan immoo daan kun caadha. Caan immoo gatiin xaa yookiin koordineetiin xaa poozitiividha. Koordineetiin yaa garuu neegatiividha. Kanaafuu qarxii afuraffaa keessatti akka argamu beekuu qabna jechuudha. Qarxii afuraffaa keessatti kan argamu immoo qubee caadha jechuudha. Qubee caadha. Daa yoo ilaallu gatiin xaa neegatiivii 6, gatiin yaa garuu 0dha. Gatiin yaa 0 kan ta'u siiqee xaa qofaa irratti. Kanaafuu qubeen kan nu mul'isu kan moggaafame haadha jechuudha. Haan akkuma arginu asitti neegatiivii 6. Kun immoo sarara kanarratti sarara siiqee xaa irratti gatiin yaa 0dha jechuudha. Kanaafuu A ta'a jechuudha. N gatiin xaa neegatiividha. Gatiin yaa immoo koordineetiin yaa immoo poozitiividha. Kun immoo kwaadirantii yookiin qarxii lammaffaa keessatti argama jechuudha. Qarxii lammaffaa keessatti qubeen jiru immoo Eedha jechuudha. Asirratti neegatiivii 1, neegatiivii 2, neegatiivii 3, neegatiivii 3 irratti. Kun immoo poozitiivii 1, gatiin yaa poozitiivii 1 ta'a jechuudha. Kanaafuu Eedhaan moggaafama jechuudha. Kun lamaanuu neegatiividha. Koordineetiin xaanis koordineetiin yaanis neegatiivii waan ta'eef kun immoo qarxii afuraffaa keessatti argama. Ifa galaadha jechuudha. Qarxii afuraffaa keessatti qubeen jiru immoo baadha. Akkuma arginu gatii xaa neegatiivii 6 irratti argama. Gatiin yaa neegatiivii 7 irratti argama jechuudha. Gatiin xaa neegatiivii 6 irratti argama. Gatiin yaas neegatiivii 7 irratti argama. Qarxii afuraffaa keessatti argama jechuudha. Bifa kanaan lakkoofsa danaa diriiroo irratti bifa kanaan koordineetii isaanii, cimiddii isaanii agarsiisuu danda'ameera jechuudha. Irra deddeebiidhaan laaluudhaan dhimma kana hubannoo keessanii cimsuu qabdani mata duree kanarratti. Maaliif kun baay'ee murteessaadha. Qarxii kam keessatti qabxiileen nuuf kennaman akka argaman addaan baafnee beekuun nurraa waan eegamuuf jechuudha. Viidiyoo har'a kanumarratti xumurreerra. Yeroo itti aanu viidiyoo itti aanu itti fufinsaan kan ilaallu waan ta'eef sabiskiraayib, laayik, sheer, kooment gochuu hin dagatinaa.